وفتاكو إن الرام فتو كل ما ميقا بسي عكم قولي نفسا نغاني في أرار رواق إيقوف تازيني فاوايتو جالتم توتف كبجم توتا أردوف توتا تشانا ليكوتي أكم جرتو نغاكي ساني آي نغاكو لغلن نواق إيقوفاتو قوفتاني سنا إيبسو ugamum safi mudanno jirenya youtube karatti darbu ilalti se obole sitokko gavi tokko akka debinno fi nodir qame jira innis mari da obolonni bi yorma ke se jirani diratti kam malaka ergani fi ugumatti akkuma namonni tokko tokko jirani kayyo manabani fi dagatani timo birriti rafe mo mal kan jirani dargake satti birri ergu kana malo nab debisa jire waqe se aye bisennani obolonni kenya bi orma ke se jirani namni tokko already amma samusa ujecha jirutti naga da jirani tora naga itti nama tokko amma ega jirayitti namni kayyo ofi hindagatu wanti kayyo fakkate kayyo nama gachisi su jirachu mala male namni kayyo hindagatu jira kana fi jollen kenya s kayyo manabani fdegetani osontane wan kayyo fakkate kayyo sai ragu fatisi tu jirachu ra innis mari rawonne bi araba yo dugnu maati kenya gargare maati kenya jijire ofi kenya fisimmo sila barum saddan kunne dugne sila wan gara gara dinne dugne fi jirenya ika qabu jirenya obdende irkatum majalabane objijire karabiyatti debna raf male birri nura fe tismiti kayo daganne smiti chura kana fi yo boloni kenya qarshi kara irati hergani wa sadif irgu chura indi tokko maati sani akka gara saayti yo jechu fi baata fakkenya fi obole satti ergito ko fi abba haada ti ergito te maati kun akka gara shi to jechu fi baate gimma sharafa yedamani gimma shi fayedu yo te qarshin shi argatu mo dafe kayo shi sangalman ingau to ko lama ranjala arca yo dufe dafe kayo shi galman gau fi isu danda wante fi kanu marra jalalle ko jo sono jadde ti mal qabsela jalala ke se jirra jalalle shojinin ugumatti ol jalatani jurenya karaboru ol fana jiratu yote namni sun ugumatti nama shi biyadu nama shi jalatu nama guya boru di fi shi barbadu yote tokko fa yero saatin qusatu lama fa humna saatin qusatu sadaffa mo kanum tinne ojacha jiru sun yu guya boru shi ojin ke sa jirata yo ka fimmo jolle sa ojin ke sa jirata wante fi kasati already wakka qabeni sun kasati wante fi kasati rayu wan saiti dabale kayo sun dafe katumurame walargan taasisa waanta efi kanarraan kan kee ishin maalidha yaanni ishin maatii kootti yoon erge maatiin koo gimmaasha naalaa balleessu arra boruudhaan lafa naalaa butu arra boruudhaan maallaqa naalaa qisaasechu waanta efi isatti yoon erge immoo inni akka kastaatitti hojjeta waanta efi maallaqnis naalaa hin badu yeroonis naalaan qisaasa'u dafeetiyyuu wanti sun naaf goolabama dafeetiyyuu naaf xumurama karaasaa yoon hojjedhe naaf salphataadhatti laxxee nyaatamte jechuudha. Sini gale miti kaarraan kan keenya nyaatamte malee kaayyoo ishii dagattee miti jechuudha. Naaf haa sixxu kan maatiin kun alaa qisaasicha suni walitti naaf haa qabamu naaf siqaachi naaf siqaatti nama hin taane harka buutee maal taati birri ishii jala qisaasaa jechuudha malee eenyumtiyyuu jireenya biyya oromaa keessa kan jiraatu miti mana haadhaaf abbaa keessatti nyaatanii dhuganii akka barbaadan kan taane kaayyoo ofiin dagatan jechuudha. So inni kun maalidha jaalala fakkaate kaayyoo fakkaateetiyyuu kaayyoo ishii sanirra gufachiisa jechuudha. Inni lammaffaan immoo dubartoonni dhiiratti qarshii erganii erga jaalatteen booda miira jaalalaa keessa gaafa seentu lolli akka hin dhufnetti ilaalamti jibbi akka hin dhufnetti ilaalti guyyaa boru gargar ba'uun akka hin dhufnetti ilaalti waan ta'eefi birrii caala isa caalchifatti hin jaalatti hin kabajji gaafa inni rakkadheera. Bilbila naabiti maali naa ta'e sannaa ta'e uni ishiin birrii caala nama saniif gatii guddaa waan qabduuf nama saniif iddoo guddaa waan qabduuf nama sirritti waan jaalattuuf birrii numaa miti rakkina isaatti ani gargaartuu isaa ta'e cinaa dhaabbadhee rakkoo inni qabu kana keessaa baasuun qaba jettee waan ofitti amantee fi jaalala irraan kan ka'e kana gooti. Garuu immoo inni odoo ishiin isa gargaartuu odoo ishiin karaa baay'eedhaaf fedhii isaa guutuu yoo ishii gane yoo ishii dhiisee deeme cubbuun. Isuma qabdee jechuudha. Sadaffaan immoo dhiironni tokko tokko maal godhuu gaafa dubartoota jaallatanii suuraa qullaa keenyaaf ergii jedhuun. Inni kun maalidhaa guyyaa boruu jireenya ishii burjaa jechuudhaa fi har'a
afaan dhadhaa dibateeti iyyuu maal godhaa baay'ee si jaaladhaa maaliikoo maaliikoo jedhanii tarreessafi ishiin dhuguma seeti suuraa qullaashii irraa erga fuudhe yookaan viidiyoo qullaashii erga irraa fuudhan booda maallaqa ergeedhaan maallaqa ergooshiin jettuun immoo suuraan kee qullaan na bira jira viidiyoon kee qullaan na bira jira miidiyaa hawaasaati irratti hanga dibaasa hoo ta'uu baate jiraan indoorsisan jechuudha ishiin immoo qullaashii namni hundumtuu firiiriyoonni ishii arguurraa. Maallaqa sanii akka waan gabbarsuu waaqa tolfamaa wayiitti maal gootu mijayooni jeejiyaan birrii argite jechuudha maqaa yesuus kiristoos dhugaa waaqayyo bifa kana sadeen ijoollee keenya harka birrii nyaatamaati kan hin jiru jechuudha birrii harka baati kan jiru erga suuraa sana ergite qullaashii gaafa sabatti gadi ba'u baay'ee ishii qaanessaa baay'ee maatirree qaanessaa waan ta'eef kana dhoksuuf jecha nama sana. Birrii kennitiif jechuudha. So birriin ijoollee keenyaa akkasittiin bifa sadan kanaan kan nyaatamu jechuudha. Kanarratti obboloonni kun kaayyoo dagatan hin jennuun. Ishiin qullaa ergitus silaa jaalallee kootii aniif inni qaama tokkodha jettee yaaddi qaama rakkina guyyaa boruu dhufuusaa fageessanii yaadurra kan dadhabe. Maaliif namni tokko nama jaalateedhaaf hirsa namaaf hin ta'uu nama jaalateedhaaf guyyaa boruu wajjin hin jiraatan. Adeemsa qaba gaalati seenuuni jaalallee ta'anii jaalalleedhaan jiraachuun jira kaadhimummaan jira kaadhimummaan immoo kara gaalatti seenanii qaama tokko ta'uun jira waan ta'eef osoo achi hin ga'in ati qaama tokko jiranii dhiira hamananii itti erguun kun majammarumaa dogongora jechuudha fakkeessanii jechoota jaalalaatiin waan garaagaraatiin fakkeessanii dubartoota keenya kan kuffisaa jiran ijoollee waan san keessa deddeebi'anii shaakalaniidha. Kanaafuu iyyuu ijoolleen keenyaa shamarran keenyaa namni tokko dhufee gaafii jaalalaa nu gaafate yoo nu jaalate isteeppii mataasaa eegee nu faana haa jiraatu malee har'a ka'ee ati har'a haadha manaa kooti yoo nuun jedhe of goyyoomsaa jira. Of goyyoomsaa jira jechuudha. Kanaafuu hin goyyoomina. Ani baay'ee si jaaladha siin dhiisu wangeelan qabadhee siif kakadha maaloo siif ta'a siifan dura siifan gaggabawo jedhe guyyaa boru namni sun duraa gargar ba'uu danda'a maaliifin har'a yoo lubbuun kamaa tokko keessatti hin galle waan ta'eef so qaama tokko kan jennu waldaan beekee maatiin beekee mana tokko keessatti yoo wajjin hin jireenya eegalleedha qaama tokko kan ta'an kanaan alatti anis isaaf alagaa anis anaaf alagaadha waan ta'eef hiriyummaadhaan oliin turuu dandeenya kanaaf iyyuu nama immoo. Alagaa ta'e yookaan immoo nama hiriyummaa keessa jiraatan qaama ofiitti agarsiisuun sheebii guddaadha sirriis maxxee jiru fuula waaqayyootiitti so isa kanarraa baa'istanii akka of eegdan abbaan barbaade firfir jedhee yoo du'e amma ol fuutanii mana tokko keessatti jireenya mana tokko keessa jiraatanitti suuraa keessan qullaa hin erginaadha inni kun akka nama kaayyoo hin qabne nama godhaa jechuudha inni lammaffaan immoo maatiin keenya. Yoo hojjetanis haa hojjetan hin hojjetu yoo jedhanis maatii keessa irraa amanamummaan qabda yoo ta'e obboleessi koo obboleettiin koo abbaan koo harmeen koo na jalaa balleessu maallaqa naa laqsaasechuu yoo jettanii yaaddan immoo birrii keessan akkamitti irra godhadha rakkina hin qabu jechuudha galtanii akka barbaaddanitti hojii keessan hojjetachuu dandeessu ofii keessanii biratti argamtan jechuudha. Kanaafiyyuu sababii birriin na jalaa badaaf jettanii birriin dhabinaa jechuudha ijoolleen keenya baay'een kanarratti kan nyaatame harkiirra caalu. Inni naafaa hojjetu inni lafa naafaa bitu inni mana naafaa ijaaruu irratti nyaatamaatii jiru jechuudha kanaafiyyuu isa sanii dhiisaa ta'uu birrii keessa rakkoontii irra godhadha warri kanaan duratti nyaatamtan immoo dhugaa keessa waaqayyoo hin baasa isa keessa keessanii ni beeka inni namni namaan jedhu isa namni nama arrabsu kaayyoo dhabde jedha inni nama arrabsu miti isa waaqayyoo keessa nama argutu caala waan ta'eef waaqayyoo isin haakkisu inni birrii irrammoo jaalallee ofii caaltifata sunis immoo. Dandaqa waan akka qaba jedha oromoo yoo mammaaku kanaaf wanti hundumtuu toora mataa isaatii qaba waaqayyoo hunduma keenya haa gargaaru egaa obboleessi keenyaa olumaa galatti gaafii keetiif deebiin yoo siif kenninu shamarran biyya arabaa keessaa shamarran goota dhuguma dubbachuudhaaf shamarran goota shamarran bultiif taatu iyyuu shamarran biyya arabaati shamarran kaayyoo gatte osoo hin taane shamarran qalbii gatte osoo hin taane shamarran ofii ishiitii akka shaamaa cobdee jireenya namaa ibsituudha jireenya namaa kan ol kaasteedha dhuguma jechuudhaaf jireenyuma biyya keenyaa keessatti iyyuu ga'een shamarran biyya arabaa keessa jirtu taphachaa jirtu kan eenyumti iyyuu taphachuu hin dandeenye jechuudha dhugaa waaqayyoo isin dubbachuudhaaf karaa mootummaas ta'ee karaa hawaasaa karaa maatiis ta'ee. Baay'ee ga'ee guddaa taphatu maaliif maallaqni asii gara biyyaa garuu waan guddaa hojjeta waan ta'eef.
kanaafiyyuu shamarran biyya arabaa shamarran qeeqamtu osoo hin taane shamarran jajjabeeffamtuu qabdudha. Shamarran kaayyoo gatte osoo hin taane shamarran kaayyoo qabdu kaayyoo ishiitiif immoo aarsaa kaffaltudha. Namoonni baay'een karaa baay'eedhaan sobaan kaayyoo isaanii galmaan gaatu, hatanii, goyyoomsanii, nama ajjeesanii kaayyoo isaanii galmaan gaachuu danda'u. Shamarran biyya arabaa garuu akka shaamariitti cobdeeti iyyuu kaayyoo ishii galmaan gaatti. Kaayyoo ishii qofaa miti, kaayyoo maatii ishii, kaayyoo obboloota ishii, kaayyoo biyya ishii galmaan geessi. Waaw! Ani baay'een ittiin boona, ani baay'een of ittiin boona. Dhugaa isinii jira. Kanaafiyyuu akkasittiin ilaalcha hin taane keessa galtanii hin ilaalina. Shamarran biyya arabaa shamarran warqiidha waan ta'eef jechuudha. Kanaaf gooftaan isin haa eebbisu. Obboloonni dhuga ba'umsa nuuf qoodaa jirtan, akkasumas immoo muudannoo jireenyaa nuuf qoodaa jirtan guddaa galatamaa isiniin jenna. Obboloonni dhaggeeffattanii irraa hubattanii ameen jechuudhaan akkasumas koomentii laachuudhaan obboloota keessanii miidiyaa irratti sheerii gochaa jirtanis immoo ulfaadhaa. Obboloonni maatii nuuf taatanis ulfaadhaa. Isiniin jechuun jaaladhaa. Waaqayyoon bara keessan jireenya keessan haa eebbisu. Ani baay'eenis hin jaaladha, baay'eenis hin kabaja. Namoonni gaafii obboleessa keenya irratti yaada bal'aa qabdanii karaa keessaanaaf qooduu dandeessu. Akka barsiisattis ta'ee, akka gorsaatti, akka deebitti nama kanaaf deebii quusaa hin kenna warri jettan karaa keessaa na dubbisuu dandeessu jechuudha. Karaa waayisaappiitiin waaqayyo isin haa eebbisu. Kanaaf iyyuu obboloonni keenya biyya arabaa keessa jirtan ofiin boona sirriitti fataa jira jechuudha. Dhugaa isiniin jechuudha. Namni akka keenyaa hin jiru waan ta'eef nuti qaaliidha. Waaqayyo isin haa eebbisu. Turtii gaarii isiniif haa ta'u. Yeroo hundumaan hordofuun keessan immoo itti haa fufu. Akkasuma faarfannaa sagalee waaqayyoo barsiisa garaagaraa ture nuuf qoodu warri barbaadanii koottaa waliin hojjannaa. Hojii onlaayinii hojjettaniitiyyuu kaayyoo keessan galmaan gaachuu dandeessu waan ta'eef yeroo keessan lafan taa'etti hin gubinaa. Jabaadhaa isiniin jechuun jaaladhaa. Turtii gaarii.